Jira. Ee, dhufee na bira kunooti. Hayyee, Manzirii fi Abdiin eessa namni tokko? Amanuu baattullee amantii wal bare, isa kami dhugaan, isa kami dharri. Qabsiisee binuu rakkoon qabuuti. Suuta jedhee sabri. Akkam jirtu, magaalaa? Feetis kafaree. Nagaadha, alhamdulillah. Viidiyoo bahuu dandeessa? Baasuu ni dandeessa ansa? Ee, nan baasa, rakkoon qabu. Jalqabamee bari. Okay. Maashaallah. Dargaggeessa ajaa'ibaa fidde, lammii mo'is qabadhu. Rahmata keetiin. Dhagahee. Carraan kan qorii. Waa hubatu. Maqaan isaa eenyunni? Islaamaa dubbatu. Maammeedha. Ragaa taatu yookaan Maammeedha? Maatiyus. Ee, Maammee. Diin Islaamaa Maatiyus jechuudha. mul'atu. Bira yaa ajarree. Ansaar isaan gaafadhaani ati yeroo tokko Ilaalu sin arguu Amantaan kee jalqaba maal ture? Akka qawleen Rabbi. Jalqaba maatiin koos kiristaana musliima turanii Qalbeetuun fudhatu. Jara bishaan. achiin kiristaana ta'anii jarri beektaa, kanaan ani immoo hin jijjiirre. Bahriin dhokannaan. Musliima kiristaana jarri Amaariffaan sirriitti garuu Amaariffaan hin danda'a. Amaariffaan dubbatu. Antini Amaariffaan kiristaana turanii gara musliimaa turuun deebi'aniiru maatiin isaa. Amaariffaan Oromiffaa baay'een dubbatu beektaa. Dubbata Amaariffaa tanaa jirtu dubba Amaariffaa. Suutumaan jetteetti ni dubbatta. Gaafa maatiin kan kee kiristaana ta'an haa ta'u duuka kiristaana taate. Ay, an yeroo sana kiristaana ta'e anis maatii wajjin jechaadha. Maatii wajjin kiristaana. Ee, sanaan booda maatiin biyya biraa dhaqanii, faazarii fi maazariin biyya biraa dhaqanii, achitti immoo namni kiristaanni baay'inaan jiru, bakka jarri kiristaana musliima ta'anii, sanaan booda an kiristaanummaatti nafe. Maatiin kan kee gara islaamummaa deebi'anii ati ammoo kiristaanummaa irraa hafte jechuudha. Eewwa, ee. Dammaquu baannaan nu badhaafte. Amma immoo bakka waan dhugaan jiru waan bareede waan an bareef jijjiiruun barbaade, kiristaana ta'uun barbaade waan ta'eedha. Musliima ta'uun barbaade. Ayyeshi. Yaa namni haqiiqaa dhagahurraa Jalqaba irratti yoon achi amantaa kan kee sirriitti jabeeffatta. Amantaan haadhaa fi abbaa namaan caalu waan ta'eef jechuudha, sirriitti jabeeffatta. Abdii, anumatti itti fufamoo itti hin fuftu? Ayyeshi. Ayyeshi. Amma waan an jedhu na faana jetta shi. Eshi. Qubaa kan kee kan mirgaa ol qabe. Yaa. Ashhadu. Ashhadu. Allaa ilaaha. Allah ilaha. Illallah. Illallah. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Anna Muhammadan. Anna Muhammadan. Abduhu. Abduhu. Wa rasuluhu. Wa rasuuluh. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Anna Isa. Anna Isa. Abdullahi. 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 Wa rasuluhu. Wa rasuuluh. Maashaallah, afaan Oromootiin jennaan mashi. Eshi. Arragaan baha. Arragaan baha. Haqaan gabbaramaan. Haqaan gabbaraman. Haqaan gabbaraman. Allah tokkocha malee. Allah tokkicha malee. Ka biraa akka hin jirre. Kan biraa kan jirre. Ragaan baha. Ragaan baha. Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Ergamaa Rabbii tahuu. Ergamaa Rabbii ta'uu. Gabricha Rabbii tahuu. Gabricha Rabbii ta'uu. Nabiyyii xumuraa tahuu. Nabiyyii xumuraa ta'uu. Ragaan baha. Ragaan baha. Ciisaan. Isaan. Yookaan Yesuus Kiristoos. Yookaan Yesus Kiristoos. Ergamaa Rabbii tahuu. Ergamaa Rabbii ta'uu. Ergamaa Rabbii tahuu. Ergamaa Rabbii ta'uu. Gabricha Rabbii tahuu. Gabricha Rabbii ta'uu. Ilma Waaqaa kan taane. Ilma Waaqaa akka hin taane. Waaqas akka hin taane. Waaqas akka hin taane. Ragaan baha. Ragaan baha. Rabbi Rabbuma. Rabbi Rabbumaa. Yesuus namuma. Yesus namuma. Maasha Allah, jazakumullah khairan. Rabbiin irra gadi si Itti marame, itti marame, itti marame, itti marame obboleessa. Amiin. Morma jala seeni. Ay, baaseera. Morma Baaseera. Gidduu kana daawwaatti godhaadha hamman beeku. Dirqama kee itti tolchi, daawwatti godhiini barsiisiinillee, salaata zuhurii kanarraayis akka inni salaatu taasisiini, obboleessa keenya. Inshaallah. Irra gadi dhaabbadhu, salaata kan keetis jabeeffadhu, barsiisa islaamummaa hundumayyuu isaatiyyuu jabeeffadhuutiin irra gadi dhaabbadhu. Namni tokko yoo abbaan fedhe amantaa yoo jijjiirate, ati ammootuyyuu amantaa kan kee sirritti jabeeffadhu jechaadha. Qaamni fedhe, rakkoon fedhe yoo sirra kan gahu taate jechuudha. Namni gaafa wanta dhugaa tokko qabate nima mokkorama. Mokkortii sana ammootiyyuu ni dabra waan ta'eef jechuudha. Nu hundumti keenya biyya lafaa kanarratti namni waan gaarii dalagates, namni waan hamaa dalagates nima facaafata. Wanti facaafamu kun ammootiyyuu haamamuu hin geenye. Gaafni inni haamamu ammootiyyuu gaafa biraati. Gaafni ammootii wanta ati facaafattu kun firee gaarii yoo kasii biqilchu taate jannata keessa ni haamata. Fireen badaan ammootii jahannam keessa kan inni jirudha jechuudha. So kanaafuu Rabbiin sabaata siif haa kennu, jabaadhu. Hiriyyaa gaarii filadhuun sin jedhaayyi. Akkasanii baga Rabbi gara si fide. Ayyashi galatu. Dubbadha. Munziree dubbadha.